الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن شاء الله. وان هدو نما دبا وان هدو تكا أركتي متي الدنيا متانا خيسا نما دباتي ديما جرى يجو واني إني ديما جرو ويتوان هندر راها صوم ويتوان هندر را قدم ويتوان هندر را تهو ilmi namaa waan hin taane hunda ni gammadaaf garuu wayita wanni haqaa wanni dhugaan nama laaleessa wanni siigaltee miti hedduu ulfaataa gad dhufe hedduudha siigaltee miti nama rakkisa. Walumaa galatti wanni godhamaa jiru wanni miidiyaan haasawaa jiru wanni siigaltee namoonni adda addaa dubbachaa jiru wanni haasawni hundinuu tohaa jiru guyyaa kaleerraa jalqabee hanga arraan tanatti arrarraa illee borurraa illee itti aanaa deemu maali? Miidiyaan hundinuu waa'ee siigaltee miti masgiidaa dubbachaa jira. Islaamummaa tana akkamiin ilaalu jirra nuti? Islaamummaa tana keessaafuu hawaasni uummanni siigaltee namni amantii Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa filee kanneef qabu islaamummaa tana akkamiin ilaalu jirra? Islaamummaan tuni haala kamiin nu biratti akkanatti argamu jirti? Duba walumaa galatti waniin dubbachuu barbaadu waa'ee masgiida gubateeti. Masgiidni gubate maaliif gubate yoo kajennu taate haala siigaltee yeroo ammaan tanaa deemu keessatti haala siigaltee uummanni olaantummaa isaanii qabu mul'isuu isaaniiti. Masgiidni maaliif siigaltee uummanni naannoo sanii itti cinqachaa jira? Wallaahi wabillaahi waan ajaa'ibaatiin isinii hima. Mootummaan siigaltee osoonii fi masgiidni osoo hin ta'in amantiin biraa osoo manni amantii biraa charchiin takka wanni takka gubatte uummanni naannawa sanii arra hidhatti guurama arra tumamaa bula arra ajjeefamaa bula arra rakkachaa bula ture jechuudha. Garuu nuti callisuun nuti usuun nuti amantii teenyaaf dantaa dhabuu mul'isuu keenya arkan dantaa dhabuu garuu namni dantaa dhabe hin jiru. Garuu namni amantii tana hundarra caalaa akka qabatee jiraatee jaalatee hundarra siigaltee miti deemu jiru hin galleef ummata. Osoonii fi siigaltee mi charchiin takka dhakaan itti darbame waan ja'an dhabanii hunooti akkana charchiin gubatte hunooti akkana ta'e hunooti akkana jedhanii miidiyaa kijibaatii fi feesbuukaa fi waan adda addaatiin dubbatan ture. Garuu waanii fi amantii teenya siigaltee islaamni hin jarjaruu. Islaamni siigaltee miti badiin dalagu. Islaamni nama maxxanfataa. Islaamni ija namatti hin baasu. Nu qoratan, nu hubatan, nu lallatan uummanni kun. Saniifuu osoo masgiida mana amantii biraa ta'e arraan tana tokko isaa namni biyya tana keessatti dhiigni namaa dhangala'aa jira. Namni siigaltee miti waan ta'u hundatti dabraa jira. San bira dabri. Osoo naannawa Oromiyaa ta'e hoo tana amma qabxiin aan dubbachuu barbaadu bikka tana. Osoo naannawa Oromiyaa keessa ta'e charchiin takka gubatte wallaahi arraan tana wanni akka siigaltee hunqatti dhadhootu wanni akkitee miti wanna hunda barbadeessitu gaddeema ture jechuudha. Osoonii fi charchiin siigaltee miti naannawa Oromiyaa keessatti lafa Oromoon tiyya jettu keessatti biyya Oromoon itti falmachuu jirtu keessatti silaa wanni takka ta'e arra guyyaa arraan tana wallaahi arraan tana sababa hin qabnu ture. Oromoon akkana nu goote, Oromoon nu fixxe, Oromoon nu jeeste, Oromoon akkana, mootummaan Oromoo Juwaar akkana, kaan akkasi, kaan akkana ni deema. Maaliif deema? Oromummaan tuni nutiif saba keenya amantiin teenya irra caalaa jiruu teenya dhiiga keenya hafuura keenya waan hunda keenya. Haa ta'u garuu Oromiyaa gubbatti wanni deemaa jiru. Wanni kun hin dagatina waan lafa Amaaraa qofa ta'uu jiru miti. Oromiyaa gad dhufuu deema. Akkamitti fi eeguu qabna? Dammaquu qabna. Hogguyyuu ija qabatanii deemuu qabdan. Hogguyyuu siigaltee akka nama dhageenya gurra qabannee deemuu qabna. Baruu qabna waan siyaasaan deemtuuf waan isaan deemaniif guutumaa guututti lafa Itoophiyaa tana Itoophiyaa goonee qabannee ummata islaamaa kana cunqursinee kaanis karaa islaamuma kana kan siigaltee miti nuti hin deeggarree jira. Ahlussunna wal jamaa'aan eenyu beekuu qabda. Amantii ta'e keessa ahlussunna wal jamaa'a man tamassaka siigaltee rasuulli alayhi salaam namni Yahudaan
torbaatamii takkatti adda baati jee nasaaraan torbaatamii lamatti adda baati jee muslimni islaamni torbaatamii sadiitti adda baasan keessaa kan sunnaa kiyya qabate qofaa jee san ahlu sunna wal jamaa'aadha. Warreen dibbee dhawu warreen siigaltee miti waan biraa keessa deemu warreen waan biraa gabbaru warreen shirkii godhu wajji yoo dabalamte san rabbii keetiif qabdaati. Duuba ummanni keenya namni Oromiyaa keessatti maaltu tahaa deemu jira barachuu qabdan. Hubannaa qabaachuu qabdan. Amantiin tuni wanni kalee naannoo Amaaratti ta'uu jiru Islaama obboleeyyan keenya Amaara irratti ta'uu jiru arraan tana gad deebi'ee naannoo keenyatti akka dhufu abdii shakkiin godhina. Maaliif ji'a muraasa dura muummeen ministeera Itoophiyaa waan je'ee ture baatii sadii booda waa'ee amantiitiin rakkoon uumamuu teessi maaliif beekee jee. Kuni seera siyaasaa isaan siyaasaa wajji wal qabatee itti deemu jiru. Kan sadaffaati qabxiileen ani qabu keessa jibbaa ifa bahaa nuu qaban. Amaarri nafxanyaan jibbaa ifa bahaa nuuf qaban mul'isanii jiran arra. Arraan tana amantii teenyaaf silaa saba isaa obboleessa isaatii bara. Amaarri amaaruma nafxanyaan nafxanyuma silaa. Jibbaa ifa bahaa kan ta'e jechuun nuti ummata Oromootiif ummata Islaama Oromoo ta'e kanaaf ifa bahaa waan ta'e nuu mul'isanii jiran. Namni sammuun qabanii isaan kan isaanii hojii maallaqa baasu kan isaan gargaaru kan isaanii hojii jiru silaa obboleessaa amaarticha kana deebaniititi islaamummaa tana dhabamsiisuuf akka guyyaa kalee hin jirree godhuuf siigaltee gaffidan jechuudha. Kuni siyaasaa. Siyaasaa isaan itti deeman. Akkaataa isaan siigaltee miti jibbaa ifa bahaa islaamaaf qaban mul'isanii jiran. Ati deebiteeti obboleessa kiyya niin jaaladha. Maarree kiyya siigaltee mi ummata kiyya jettee waan hedduu keessa deemta. Garuu kun hundinuu rakkoo roorroo cinqii deemaa jiru jechuudha. Amantiin maal nurraa eeggatti? Jibbaa ummanni ifa bahaa si jibbuu jiran. Rasuula jibbuu turan ummanni munaafiqaa, ummanni kaafiraa, ummanni hundinuu jibbuu turan. Ifa bahaa jibbaa ifa bahaa nuuf qaban. Siigaltee miti saniifuu nuti isaan kana akka feenillee taatu nafxanyaa amantii teetii wajjin saba keetii wajjin lammii teetii wajjin nama keetii wajjin maal godhuu qabdaadha. Siigaltee saniifuu if baruun if dhageehuun ifii wajjin siigaltee takka taatee deemuun amma mul'isuu qabda. Kan sadaffaati aangoo qabaachuu isaanii arra nu garsiisan. Nafxanyaan aangoo qabna. Nuti muummee ministeera Itoophiyaatti harkaa qabna. Biyyaas nu bulcha. Akka dur siigaltee miti Haayila Sillaasee fi mootummaaleen garaagaraa biyya itti bulchaa turan kiristiyaanitii waan ja'amu haariyaan Itoophiyaa aandina tokko Itoophiyummaa sanii gaffidanii nu cunqursuudhaaf aangoo qabnaa agarsiisuu isaaniitiitu masgiida mana rabbii gube arra. Duba aangoon isaan qaban san kami aangoo isaan qaban hin arkine. Maaliif yoo jettan taate nuti bikki itti jirru naannoon itti jirru lafti teenya lafti Oromiyaa harka dhibbarraa dhibbatti sabaa sablammiin achi keessa jirtullee kabajamtee akka jirtu beena nuti. Garuu obboleessa isaati irratti sammuu dhabuu isaanii ilaali. Obboleessa isaa dhaqee masgiida inni itti salaatu namicha nafxanyaa akka isaa ka masgiida salaatu kan wajjin obboleeyyummaa islaamaa qabu deemee itti gubuu masgiida itti gubuu mana rabbii kana irratti siigaltee mi gubuu. Kuni amantii isaaniitu meelaalaa ummanni kuni ummata sammuun isaanii dhageeffadhame. Oromoon teknooloojii dur hin beektu. Dur siigaltee mi hanga kutaa jahaa baratti. Dur siigaltee maal jaan amma garuu addunyaa isaan bira kutuudhaan miidiyaan islaamaa heddommaachuu miidiyaan siigaltee miti siyaasaa heddommaachuu namni waa'ee siyaasaa dubbatu heddommaachuu namni Oromoon guddachuudhaan sammuun isaa bayyanattee isaan dabruu san nafxanyaa garaa gubuu jira. Amantii teenya qofarratti osoo hin ta'in ummanni nafxanyaa garaa balbaluu jira. Ummanni if wallaalee sakhraanee jira. Duba yeroo sakhraane nama kana maal godhan akka seeratti illee takkaa bikka siigaltee shaawara geessanii bishaan itti banan. Shaawarri itti banuu qabnu kuni maali nuti? Shaawarri itti banuu qabnu kuni maali? Tokkummaa keenya. Nuti yoo tokko taane abadan shaawarri keenya isaan kana qabbaneessa. Ummanni kuni siyaasaan isaan deemuu fedhaniin aangoon qabnaan isaan nu garsiisuu jiran kuni amantii irratti hedduudha nu miidhaa jira.
keessaafu naannawa islaamni itti heddommaatu lafa oromiyaa naannawa islaamni itti heddommaatu lafa oromiyaa irraan deebi'a naannawa islaamni heddumminaan jiraatu lafa oromiyaa yoo sii galti wanni isaan xiyyeeffataniif si jeesuuf ana ajjeesuuf islaamummaa dhabamsiisuuf kuni sammuun isaanii inuma sii galtee miti jireenya isaanii keessa siyaasaa isaan hin beeyna oromoon islaamaa siyaasaa isaan hin beekan amantii isaan hin beekan jiruu isaan hin qabne qaban gaarummaa qaban bareedaadha waan hundaan isaan moonee jirra caallee jirra kana duraan isin hime viidiyoo gabaabaa takka kaniin dabarsa kasan nafxanyaan waan takkan beeytuu hin dandeessu maqaa qabdi suufa uffattee ambaasaaddar taatee deemuu miti takkaa nyaata gaarii nyaattee hin beeytu nafxanyaan takkaa jiruu isii keessatti xahaaran beeytu hin beekan sagaraa akka itti seenan hin beekan ummata kanaas si caala sin caalu nama islaamaa amantiin tee amantii dhugaa ta'uu jiruu tee keessatti islaamummaan haqa ta'uu wanni ibsituun kana ammallee qabxiin biraa ta'e isaan deemaniin nuti yoo masgiida gubne yoo dalagaa nama islaamaa gubne yoo nama islaamaa ajjeesne ni usanii tanaa qabadhu ummanni islaamaa kuni hin jarjaruu ni usanii cal ja'anii deemanii yoonii fi masgiida gubne yoonii fi nama islaamaa sheeka dhoyne yoonii fi darasaa ajjeesne yoonii fi nama islaamaa Maammadii fi Ahmad kana kararraa dhabamsiisne namni dubbatu hin jiru jechuu takka yaadan sammuu isaanii keessa mee ilaali sammuun isaanii dhiphummaa ta'uu sammuun isaanii sii galtee miti wanni isaan yaadan hanga firii hin qabne ta'uu kanaani beeyta siyaasaan isaan deemanii maal jechuu waan islaamni itti hoo waanin ani ammaan tana itti onnadhee lolee sii galtee miti ta'uu qaba je'ee anilleen dubbadhu yoon dandee qabeenya kiyyaa yoon dandee barnoota kiyyaa yoon dandee haalaan danda'uun iyyuu kana isaan nu xuxuqanii madaa nu kaasu jiran kuni amantii islaamaati kuni jireenya keenya kuni hayaata keenya kuni waan nuti qabnu baqa kana malee hin qabnu ni beekan maaliif jennaan ati ilmoote mana kee waan ati itti fayyadamtu qabeenya kee yoo tuqame callista hin callistu akkasin nuu dhufu jiran ija tanaan nuu dhufu jiran ruuhee tanaan nuu dhufu jiran hay amantii islaamaa keessatti namni maqaa islaamaa seenaalee islaamni qabu kan biyya keessa jiru akka Ahmad Giraanyi fa'aa dhabamsiisuu fedhan seenaa babbareedduu seenaa nuti shurufkeeffannee gurraafillee dawaa halkan gisee rafnu dhageeffannee rafuu feenu meelaalame ummata bar ummata jiruu isaanii keessatti gad malee ol hin deemne gad malee oloo hin beekan yaanni isaanii hundinuu garagalee deema akkanatti yaada as nama garagalee dubbatan hin qaban garagalaniiti deeman yaada achi deemaa dubbatan yaada namaa hojii akkanatti ta'anii nama amansiisuu hin qaban saniifuu yoo nuti barbadeessine yoo dhabamsiisne yoo niifi sii galtee miti waan isaan barbaadan hunda baballeessine ummanni kun ka'ee lolli ka'a filannoon tunis ni dabarti oromiyaanis hin bilisoomtu kanneen hunda waliin laaqanii fidan qabxiin guddooniin ani barbaadu harka mootummaa siyaasaatii jecha keessaa qabaachuu waan mul'isuu jira waan ta'u jiru kana mootummaan aangoo osoo qabu osoo namni sii galtee falmiif harka ol qabatee baandiraaf bee rasaasaan dhawamu osoo namni sii galtee miti Juhaar yoo jee kabalaan dhawamu osoo namni sii galtee Oromiyaatii yoo jee ijji itti baafamtu osoo namni sii galtee miti amantii isaatiin sii galtee siyaasaa maaltu waliin laaqe maaltu waliin fide harki mootummaa keessa jiraachuun dhibbarraa dhibbatti beekama maaliif jennaan masgiinni osoo gubachaa jiru ha poolisni takka deemee irraan dhoorkin ibidda san dhaamsuu hin yaalin rakkoo tanaaf furmaata kannuu hin yaalin sii galtee miti maal itti yaadan ummanni kun nafxanyaan nafxanyuma ummanni kun ummata sii galtee faltii gadiiti ummata sii galtee hammeenyi isaanii hama sibrii daran hadhaawaati ummata sii galtee miti maal jeetin siima ummatarraa rahmata hin qabne ummata jiruun beeyne ummata khaleessa wajji nyaannee hin beeyne
ummata sii galtee miti aboo rahmata naa godha rabbi sodaadha laa ilaaha illallah osoo jedhu nama jeesuuf fiigu ummata akka boormaa biyya sii galtee miti asii ummata fixaa jiran sanitti yaadu. Duuba ummata kanaa hojii akkamii jiraata? Duuba ummata kanaa hojii akkam taata? Siyaasaan mootummaa harka keessaa qabaachuu wanni achitti deemaa jiru sii galtee miti saba lafa Amaaraa san keessa lafa nafxanyaa san keessatti namni Oromoon jiraata hin jiru osoo jiraatee du'ee jira maaliif bee garuu lafa Oromiyaa keessa nafxanyaan jiraachuu jirti. Lafa Oromiyaa keessa nafxanyaan jiraachuu jirti. Lafa nafxanyaa keessa garuu sabni biraa takka hin jiraatu. San bira dabri lafa biraa tan akka sii galtee miti ummata akka Guraageetis haa ta'u warreen masgiida mana rabbii kanatti quba lallaatu warreen sii galtee miti waan akkanaa hojjetu mootummaa harka keessaa qaba. Mootummaan dhibbarraa dhibbannu miidhaa jira ifa bahee deemaa jira. Kuni waan dhoysaatii miti osoo ija na qabdee gurraaniin dhage'a osoo gurra na qabdee afaaniin dubbadha. Hay jireenya akkamii jiraanna? akkamitti ilmi namaa islaamummaa isaatiin jiraata? Namni maa bareedee deema? Namni maa mana rabbii dhaqee Allahu akbar jedhee salaata? Namni maaliifi azaannata? Namni maa khutbaa godhee torbaanitti naman dhawina, naman ajjeesina, biyya teessan tiifadha, biyya teessan nagee godha, mootummaa hojii jiraadha, hojjedhaa nyaadha, shari'aa waan jetteen nama gorsaa hinaaffaa kitaaban qaban. Kitaabni isaan qaban hin jiru. Kitaabni nuti qabnu sunana jaha qabnu, qur'aana rabbii qabnu. Sii galtee hadiisowwan hedduu qabnu. Kitaaba hedduu qabna nuti. Kitaaba irraa barannu, ka wal barsiisu, ka itti wal gorsinu, ka itti walitti himu. Isaan hin qaban. Waan wal gorsan hin qabu. Wanni isaan wal gorsan xallaa beeti dinnaa. Xaxxaa. Abbaba bassoo ballaafaa. Ni beektaniif kitaaba afaan Amaaraa gubbattis abbaba bassoo ballaafaa. Kanuma qaban bakka ballaa qofa beekan isaan. Nuti garuu akkamitti haratta? Akkamitti ilma namaa taata? Akkamitti nama rispeekti goota? Amantii biraa akkamitti hin dhiibne? Ergamaan rabbii akkamitti haasa'uu ture? Alayhi salaatu wassalaam. Nuti amantii akkanaa qabna. Ummanni kun amantiin isaanii amantii wasakha tahuu isii ani dhibbatti hin dubbadha. Jiruun addunyaa xiqqoodha. Jiruun boru biraa deemu. Jiruu arraan tana baharin na yaamtan boru janaazan na deebisanii maqaan kiyya jijjiiramee ani du'ee biraa deemu. Garuu fuula rabbii kiyya dhaabbachuuf haqaan dubbadha. Kuni amantii teenya keessatti waan hedduu nu miidhaa deemu jechuudha. Irra guddaan waan akkana waan keessaafuu miidiyaalee isaanii warri babal'isaa jiru ijoollee teenya tan islaamaati. Miidiyaalee isaanii dhageeffatina, miidiyaalee isaanii hin laalina, haala isaan itti deeman san firraa laali malee wajjin sii galtee miti. Waan isaan yaadan san sammuu ta'e keessan hin gaarummina isaanii hin arkin. Hin jiru gaarummina hin qaban. Ummata amantii ta'e tana dhabamsiisuu fedhu. Kuni maaliif tolfame? Haasaa asirraa. Kuni maaliif dogongora ta'e? Kuni dogongora ka'uu qaba bikka tana. San bira dabre. Nama guddaan osoo beekuu sii galtee miti. Akka nama hin bar'ani waanuma ummata kanaa arkitee miti. Ummatuma addunyaa keessaa waan biraa dhabee siyaasaa amantiitti maaliif waliif fidan? Amantii fi siyaasaan adda jaan seera isaanii keessatti tumatanii qaban. Haya maaliif waliin nu fidan? Mee maal walii qabna? Faayidaa waliin qabna. Akka isaan ja'anitti. Deebi'aniititi waan biraa dhiisanii amantii teenyatti quba laatan. Qubni afran kun isatti deebi'aa quban qabu. Ummata waan dalagu gizee wayita dalagu waan isa mudata waan isaan godhamu ta'u waan isaan irratti ta'uu deemu hin beekne bar. Ummata addaati bar. Ummata mana rabbii kibriita qabatee dhufee gaaza qabatee akkanatti cahaa dhufee innaa qaaxiloo bar ummataa miti baran. Bar addunyuma tana keessattuu hayaanni jiruun ummanni san jiraatu jiruma akkami. Kuni dadhabina isaanii nu garsiisu jira.
akka islaamni amma lafaa ka'ee boombii darbu akka islaamni lafaa ka'ee ibidda darbu akka namni islaamni lafaa ka'ee ablee fudhatu akka islaamni lafaa ka'ee dhagaa darbu akka islaamni lafaa ka'ee lola godhu sayyaadu jira kuni nutiif faayidaa hin qabu kuni nutiif faayidaa hin qabu mirga namaa kan eege kitaaba rabbiiti haqa namaa kan baase kitaaba rabbiiti waan hunda kan wal nuu qixxeessee nu kanne jecha rabbiiti saniifuu ummata kana isin akkamitti ammallee warreen afaan isaanii kana hedduu dubbatu jira naannoo garii oromiyaa keessa afaanuma isaanii kana akka nama maal jaan naannoo takka afaan qaywaxii fi afaan san ni jaalatan jedhanii beekaman afaan isaanii guddisuu yaadina afaan qabdan loqoda qabdan harargeen akka harargeetti arsiin akka arsitti baalee akka baaleetti jimma akka jimmatti wallagga akka wallagga dubbadhu afaan qabda ati deebiteetti arane koozii naamun muudii si fakkaata muudii miti muudii afaan keetti godh aboo barayanii akkasii miti jee haasa'ime afaan kee guddisi afaan kee dhiisteeti afaan ummata sii galtee miti si jeesuu deemu afaan ummata lafarraa harkitee miti akka kalee hin jirre si godhuu deemu afaan kalee sii galtee ummata kee haadhatee harma muree abbaa kee harka ciree ilaala yoo garaan rahmata si godhe irra dabartaaf yoo garaan rahmata si hin qabaanne irraa kafalatta yoo mixiin si ciniinte mixiin xiqqoodhaan islaamame eenyu miitii sin keessaa mixiin yoo isin ciniinte eenyumee kan laaleessitu kan miitu hin jiru waan si gootu jira sanumaahuu yoo isin si goote takkitti san irraa kafalachuun ni jira yoo rahmata gooteef ni dhiista ummanni kuni ummataa miti ummata sii galtee miti wallahi afaanii itti dubbannulleen wallaalchisan fagoon deeminaa lafa addunyaa keessa warri jirtan warreen ameerikaa jirtan warreen Austraaliyaa jirtan warreen Kanadaa jirtan warreen bikka hunda jirtan amantii teetii jecha nafxanyumaa wajjin walitti hin dabalatin wanni isaan deemaniin if duraan sii hima'anii beekeetii miti gaybii garuu if dura waan ta'u siimu lafa oromiyaa keessa dhufaniiti ibiddi ho'uu deema akka isaan yaadanitti lafa oromiyaa dhufaniiti manni Maammadii fi Ahmad kararra yoo jiraate bikka bareedduu hojiidhaaf qabu yoo jiraate yinnassaa haa ho'u jechuu deeman lafa oromiyaa keessa dhufaniiti fooqiin guddoon bareedduun tun gamoon bareedduun tuni ta'eenyuti ta Ahmadi ta Ibrahimi ta Hassani ta maqaa islaamaa yoo taate ay በቅርብ ቢያንስ ግማሹ ይመታ ወይንም ጃኒ ሙርቲ ሲኸኑ deeman saniifu ummanni kuni ummata miti ummata sii galtee miti hanga isaanii hin qabne mizaana hin qabne qubalaagaa nu kaayanii hin haqqisinaa meelaala abbaan fedhe warri asirra jirtu hundi mee harka if kaaya dirqama jechuun dhiistu qubalaagaa nu kaayanii hin haqqisinaa usaa meelaala amantii ummata yaa rabbi yaa Allah mee akkamitti ummanni kuni isaan kanaaf sii galtee miti isaan kanaaf bakkata ummata sii galtee miti bar faxina ta'uu keessa islaamni faxina ta'uu keessa qubee islaamaa namni uume islaam namni dura sarjarii godhe ummata islaamaati namni dura sii galtee miti waan faayidaa qabu hunda uumu islaam yoo hundee isaa gaggaafattee deemte namni dura sii galtee miti hisaaba lafa kaa'e islaam ni hinaafa bakka maaliif Maammadtaa maa Bahartaa maa Ibraahimtaa maa Zahraan taati maaliif sii galtee miti Maryam taati ta'uun qabu nama keessaafuu maqaafaa bintu islaam faa baafate magan nama sii galtee miti ibnu abaluu baafate magan isaaniif kana siyaasaan isaanii kana wallaalummaan isaanii ilmoon bofaa bofuma ilmoon bofaa bofuma warri naannawni keessan guddisee islaama keessa jirtan islaamummaa dhalattan islaamummaadhaan qabdan keessaafuu naannawa ni beeytan kana aannan adii hoodhu gisiin jechaa hoodhus dadhabe qolala keessattiin sikkannaa hiikadhu
warreen biitii ta'e gandi kee islaamummaa masgiida hedduu qabdu wanni ati sii galtee masgiida madrasaa deemtu sii galtee amantii gaggaarii qabdu hijaaba uffattu waan gaariidhaan deemtu charchii habba takkaa fi lama isin keessaa qabaataniitti charchii isaanii fedhan kibriita takkaa qarraa fidanii qax itti godhanii muslima qaxalan jechuu deeman waan biraan qaban kalee ni dhiichisan kalee gubaniititi ka islaamaa dhiichisan boru hoo kee kana ka naannawa keetii ka bikka atitti dhalattee ganda keetii gubaniititi ifumaaf muslima qaxalan jechuu deeman ummataa miti dammaqaa rabbi sodaadhaa biyya dawwalaa namaan dammaqaa jedhan seera mootummaa keessatti namni mirga guutuu qaba eega jaa mirga ati qabdu san hunda dhaqaa baraa falmadhaa dubbadhaa ummanni zamana ammaa keessatti ummanni Israa'il lammadaa Itoophiyaadha ummata nafxanyaati Israa'il lammadaa ummata nafxanyaati haga masgiida nu dhorkanii akka beetal maqdis dhorkanitti namu wajjin salaanne tokkummaa hin uumne namni islaamaa kun waliin gaafanne waliin awwaalle wajjin jiraanne wajjin hin deemne nu godhuu deeman yaada isaaniitti kuni baliixa hariifummaa nafxanyaa hogisi jambar maqala nafxanyaa maal jechuun beenu waan akka fokkota takkana fakkaata waan fokkota dhuga waan siimaan waan hin balfu takka waan hin jibbuun hin qaba waan hin jibbu san faana na fakkaata gisi laaloo kanatti nafxanyaa ummata miti amantiin islaamaa ummata sii galtee ummata sammuun isaanii hin jirtuu bar hay bakka nuti jiraachuu hin dandeenyu mirga hin qabnu viidiyoo dabree gubbas hiriyaan kiyya maal jedhe gurraachi nuti isinii wajji wal qixaa akka isin nyaatanii nyaannaa akka isin makiinaa oftanii oofnaa jee falmachuu ture jee hay nuti amantii teenya guutuu irra dhalannee abbaa keenya yoon lakkaa'e amma ilammaan ani yoon ol deemeen ilammaan abbaa 8 moo 9 islaamummaa haa eessaa hin fida meenaa hima eessaa hin fida kabira dirqama zallaqa dirqama mokonnan dirqama waldamarraaman dirqama akkas ta'uun qaba kuni maali ummanni kuni nafxanyummaan isaanii kuni karaan isaan itti nuun tarkaanfachaa jiru wanni isaan ilaalchi isaanii deemu jiruun hamtuu tahuu nu miidhuudhaaf sii galtee miti deemuu isaanii ifa baafatanii jiran jechuudha. Warreen takka takkaas warreen arkee gabaabdutti wanni dubbachuu biraate warra komii miidiyaa irratti kannattan. Miidiyaan islaamaa kan gad dhaabbate ka'ii jihaada lol ka'ii lola deem ka'iitii badii dalagisiin hin jiru miidiyaan akka TV islaamaa miidiyaan akka Nuural Hudaa miidiyaan akka sii galtee miti asirra barreeffame hedduu jira ka'iitii lol isiin hin jiru atuu arkitee jirta difaa godhi loli atummaan dubbadhu ol bahiitii dubbadhu yoo dhiira taate dhiira giseen siin jiru nama dhiiraatiin baan dubartiin ol bahii dubbadhu hin jenneen sii galtee ol bahiitii masgiidaan nurraa tuqame jee dubbadhu takkaa barreessi takkaa nama hundaaf ergi saniifuu irra guddaan keessan miidiyaattis quba hin lallaatinaa waan qabdan ifirraa sii galteen waanuma qabdanitti lolinaa garagaltanii maal jaan maarree dadhaban gurboota farda dadhaban maarree gurboota rabbaan jaan numa jaan sii galtee dhiisa miidiyaa keessanis dhiifadha warreen sii galtee miidiyaa biraa dubbadha miidiyaa jira miidiyaa akka afaanii baafadheen siima OMN miidiyaa Oromoo sii galtee miti miidiyaa neetwork hajee osoonii fi beeta kiristiyaanni takka osoonii fi sii galtee miti wanni takka tehe numa dubbata kanaas nuu dubbachuu qaba nuti Oromoodha nuti warri jaaru jiru warri bira dhaabbate nama Muhammad nama Ibraahimii fi nama Hassan irra guddaan kun ifaa bilisa kanallee dhugaadhaan itti himaa abbaa fedhen sodaannu nuti abbaa fedhe dubbachuu qaba walqixxummaa godhuu qaba gaafa sii galtee miti ummanni waaqeffataa biyya keessa deemanii ummanni kiristiyaanaa san sa'a meeqa kanneen fi pirogiraamni deemuu ture anaa ijatti yaallaale sa'a meeqa ummanni kiristiyaanaa harkitee miti ta'anii dubbachuu turan garuu keenya kun ka islaamaa wayita tuqame gurri isan dhageewu
gurri isan dhage'u. Saniifuu amantii teenyaafis nuti bakka tana walqixxummaa dalaguu qaba wanni hundinuu. Miidiyaan akkasii galtee EBS fudhadhaa. Duraanuu nu fixu jira. Duraanuu nu qaqqalu jira. Duraanuu sii galtee miti yuunivarsiitii irraa ijoollee ajjeesu jira, baasu jira. Ijoollee san hunda yoo maqaa qorattan ilmaan islaamaati. Keessatti waa isinii hima. Ilmaan islaamaati mee baradhaa waan san na shakkisiisan. Beekeetillee hin jiru garuu uummanni san harkitee miti laalaa uummata san. Silaa sii galtee muuziqaa ta'e, silaa siyaasaa Jawaar ta'e nama 100,000 meeqaan laalanii beektaa 4.6 5,000 people they look at that media. Silaa Jawaar dubbate garuu islaamummaan rabbiin nu dubbata nuti. Hanga dandeenyu lallabanna hanga keenya namu hanguma caccabee okkola sii galtee namni hanguma cabee okkola. We don't waan hundatti nuti waan hunda beekuu qabdan. Miidiyaan saba Oromootiif dhaabbate miidiyaan sii galtee miti waan hundaaf dhaabbate. Miidiyaa wanni jaame maali gurra namaati jechuudha. Afaan namaa ta'ee dubbachuudha. Duraaniin oduun dabarsu miidiyaan takka hin dabarsu kun seeraa miti seera isaan tumatani saniifuu dirqama ittiin kennitu. Miidiyaan sii galtee mi oduu dabarsu akka oduutti namni kunoo biizii ta'uu danda'a warrummaan miidiyaa kunuu biizii ta'uu danda'an jiruu biyya namaa keessa jiraachuu danda'an. Amma dubbadhu jechuun miti qopheeffatee dubbata oduu kijiba dhugatti as deebifatee dubbata oduu dhugaa barbaade kunis waa'ee miidiyaan. Miidiyaan garuu kijibaa fi dhugaas dubbatu. Miidiyaan akka fedhetti duraanuu sii galtee miti gurra hawaasaa keessa jiru waa'ee biyya keessa tahee dubbachuu qaba. Miidiyaa boqqollooti ammas. Miidiyaa boqqolloo ni beektan namuutu. Miidiyaan boqqolloo san sii galtee miti akka itti waaddatuu hin beeku. Akka itti waaddatee sii galtee boqqolloo tanaa bilcheeffatu hin beeku miidiyaan boqqolloo. Kutee jira ammaan tana duwwaa gaditti hiramee jira. Sammuun isaa hundinuu adonnoo hin beeku waan inni ta'e. Nama cunqursuu gizeenii fi wanni takka ta'e kun siyaasaaf. Siyaasaa maaltu ta'e masgida gubanii siyaasaaf ta'e. Kana dura gubate jaaranii Adaamatti san ta'e wanni san tolfamee hin tolfamne. Mootummaan sii galtee miti bulchaan biyyaa nageenyaa dhufeetti ni tolchina nuti akkasii dhimma kana nu jala deema warreen waan kana hojjete ni hiina. Siyaasaa si daran beenaa deeroo osoo beenu akka naman beenee ta'u jirra. We know everything generation sammuu mataan kuni wanni nurra jiruuf itti yaaduufi sammuun tun. Faashinaa fi miti akkanuma kadeemnuun. Ijji tun itti arkuufi halaalii fi haraam adda baafachuufi. So namni hundinuu walqixa eegatee amantii hundaa miidiyaan hundinuu kabajuu qaba. Miidiyaan hundinuu walqixxeessee laaluu qaba. Miidiyaan sii galtee uummata kiristiyaanaatiif dubbatee uummata islaamaatiif hin dubbadhu joo miidiyaa hawaasaatii miti. Miidiyaa uummataatii miti. Miidiyaa dhuunfaati. Duraaniin ogguma dura bahu kiristiyaanitii miidiyaa jee baafachuu takkaahoo muslim miidiyaa jee baafachuu maaliif amantiirraa haasa'u jettee beekta waa'ee amantii dubbata. Garuu miidiyaa hawaasaa uummata kadu'eef hin dubbadhu. Rakkoo biyya keessaatiin dubbadhu. Laalaa nama dhuftuun dubbadhu. Ani gaafuma sii galtee naannawaan itti dhaladhee fi naannawaan itti guddadhe naannawaan beeku lafa Oromiyaa keessatti. Lafa Oromiyaa keessatti waan takka tahee miidiyaa saniin galmeessin wallahi gaafa san wallahi irraan deema miidiyaa kana. Horofattiin isa laaqee isin garsiisa wallahi miidiyaa kana. Even bakka inni guddaa meeni inni qabuttiin dhaqee arrabsa. Si isiniin garsiisuu ta'a. Tokko miidiyaa arkitee miti gaafa lafa Oromiyaa keessatti masgiinni tokko amma booda siyaasaa jedhanii uummanni guban. Uummanni dubbata miidiyaan san hin galmeessin. Miidiyaan san deebi'ee hin dubbatin. Miidiyaan san sii galtee irraa hin haasawin. Amma yoonii fi namni feesbuuka gubbatti sii galtee miti peejii isaa kana gubbatti as bahee waa'ee amantiitirraa dubbate. Ati gizee taan Oromummaan dubbattu Islaamummaa malee gizee waa'ee Oromoo dhuftee dubbatte. Islaamummaa irraa ishii dubbatan Oromummaa irraa ishii dubbatan. Ani Islaama ani Oromoo. Adda nabaas ta'a nama lama na godhuu dandeessa ani lakkuu miti. Haadha abbaan kiyyaa anuma qofa dhalan bahar anuma saniifuu adda na murtaa hin ta'u. Riyaalitii dhugaatiin siima. Lafatee keessatti yaa saba kiyya yaa ummata Oromoo. Yaa ummata Oromoo kan kiristiyaanaa.
masgiida ummata obboleeyyan keessanii tiisa akka ummanni walitti qofalee si galtee amaarri masgiida obboleessisaa kan nafxanyaa gubee kana hin ta'ina warri kiristiyaana warri islaamatillee charchii isaanii eegaaf lakum diinukum waliya diin isaanis diina qaban nutis diina qabna garuu eegaaf hin barbaade islaamni hin godhu waan akkanaa abdiin qaba islaamni hin godhu waan akkanaa kana garuu waan kana hubadha ummanni kun hirriba isiniin qabu ummanni kun rahmata isiniin qabu yoo isinii galte ummanni kun rahmata isiniin qabu dakkaa isin godhuu deema lafarraa isin haxaa'uu deema saniifuu keessaafuu dubartiin ta'e warreen miidiyaa irra jirtan siistama haree takkaan isinii kan hundi keessanuu warri na dhageessan dubartiin feesbuuka fuula feesbuuka keessanii gubbatti mirga labsii danda'uu qabdan barreessuu qabdan jibbaa islaamummaarra deemu kana irraa dubbachuu qabdan gisee taanu kukkullattanii babbareedanii as dhuftanii dubbadha kataba nuti mirga keenya akka dubartiitti barreessaa harka keessan khayrii haa dalagatu harka keessan mee haa katabu dubartiin teenya gisee taanu kuula akkuma feetaniif gootanii as gubbaa dhuftanii feesbuuka gubbaa mee barruu teessanillee barreessaa sheer walii godha hogguma sii galtee miti haa teessu garaa nyaattu coraa dadhabeetiin jira ani kun wallahi hedduu nama cimtan hedduu nama cinqitan just go ahead godha feesbuuka keessan gubbatti jibbaan islaamummaa haa dhaabbatu jaa barreessaa jibbaan islaamummaa amantiidhaa sii galtee lafa oromoo keessatti keessaafuu Itoophiyaa keessa haa dhaabbatu jaa barreessaa waan akkana kana barreessaa ummata san sakraansaa daranaa sakraanan isinii caljee usu jiran dubartiin teenya gisee taanuu akkasiimi godhaa waan akkana sanbira dabrii dargaggeessattiin siima gisee kaanuu nama janajjanuuf silkirra turtaame atiis waan akkanaa barreessi hay ati arraban qabdu yoo si arrabsan arrabsi akkaataa itti arrabsitu jecha gaariin deebisiif gisee namni budaa siin jee atis budaan jeeni siistama qabaachuu qabda saniifuu ummata keenya rabbi sodaadha isin hundinuu bakka jirtanitti masgiida keessaniif mana rabbiitiif haala amantii teessaniitiif waan hundi isinitti dhagayamuu qaba dubbachuu dadhabdu sii galtee miti bakka jirtu waanuma dandeessuun dubbadhu qubuma keetiin barreessi qubuma keetiin akkanuma tuttuqiitii barreessi dubbadhu waanuma hanganallee ta'u dubbadha wanti qollee taatu feesbuuka kana gubbatti jibbaan amantii islaamaa dhaabbachuu qaba jaa lafa Itoophiyaa keessatti rakkoon deemu jirtu amantiidhaan amantiin tun hafuu qabdi jaa ilmoon buutiidha ummanni kana biraanuu deemaa jira jechuudha saniifuu walumaa galatti waa'ee amantiitii fi waa'een sii galtee irraa dubbachuu barbaade kanum irra guddaan keessan hin muugina hin rafina haa falmadhaa falmiin teessan waanuma dandeessaniin saniifuu kana nama hundaafu sheer godhaatii wal bira dhaqqabsiisaa hundinuu hin rafina assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu